Hai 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 hai. Akkam jirtu nagaa keessanii Hayilee Fidaa YouTube chaanaliitti baga nagaan dhuftanii isiniin jedha. Akkam isin nagaa keessanii jirtu akkam jirtu isiniin jedha jaallatamtoota obboloota koo abbootii koo quxusuuwwan koo hundumaaf akkam jirtu nagaa keessanii yeroo hundumaa isiniin jaalladha yeroo hundumaa isinii yaada akkam jirtu akkam fayyaan keessan akkam nageenyi keessan badhaadha namatti tola jireenyi keessan akkam ani maqaan koo Hasanuu Agarii jedha yeroo hundumaa ani isin gidduutti argamuun barbaada akkamittiin barumsa kompiitaraan isin gidduutti argamuun barbaada ani isiniin jaalladha isin na jaallattu yoo na jaallattu ta'e YouTube kanaan na hordofuu dandeessu na jaallachuun keessan immoo jaallattanii miti an obboleessa keessa waan ta'eef na jaallattu lammiin koo akka inni na jaallatu nan beeka na jaalladha an isiniin jaalladha egaa isin karaa isin ittiin na jaallattan karaa obbolummaadha waaqayyo isin jaallatu anis isiniin jaalladha yeroo hundumaa ani kaasuun yeroo hundumaa barumsa kompiitaraa karaa YouTube chaanalii Hayilee Fidaa Elektirooniks kan jedhuun yeroo hundumaa isiniif dhiyeessuun barbaada ammuma gaafa jalqabnu akkaataa salphaatiin isiniif dhiyeessuun barbaada fakkeenyaaf jalqaba irratti inpuutiin maalidha outpuutii kompiitaraa maalidha inpuutiin kompiitaraa maalidha jedheen adda baasee waa muraasa xixiqqoo isinitti himuun barbaada jalqaba kana fakkeenyaaf input computer kan jennu fakkeenyaaf input of computer kan jennu kunuuti input of computer kan jennu tokko isinitti agarsiisaa deema computer input device of computer kan jennu keyboardii irraa gaafa kaanu input keyboardii irraa gaafa kaanu inni kan biraa keyboardii irraa gaafa kaanu kana fakkaata keyboardii irraa gaafa kaanu suuraa isaatiin isinitti agarsiisaa deema keyboardii kompiitaraa kana fakkaata tekstii yookaan immoo barreeffama simboloota garaagaraa kan ittiin gara kompiitaraatti dabarsinu kanadha jechuudha fakkeenya inpuutii jalqaba harka keenyaan kan ittiin information barbaanne gara kompiitaraatti ittiin naqannu keyboardii kanadha jechuudha inni kan biraa input device ta'uusaa kan hubadha inni kan biraa maalidha mauziidha kunis input deviceidha input device kunis mauzii akka kanaati mauzii kan fayyadamaa jiru kun ammoo mauzii ittiin scrolling jira right click left click kan jedhamu jira click karaan bitaa mirga qaba inna yeroo kanatti mauziin kun input device ta'uusaa hubachuutii kan qabnu fakkii isaatiin immoo akka kanatti hubannaa jechuudha kanaaf mouse jennu mouse kan fakkii isaatiin gaafa ilaallu kana fakkaata akka argaa jirtan mouse kana fakkaatti innis immoo point godhee wanta kompiitara irraa barbaanne tokko ittiin barbaadne point yookaan immoo irratti kilik goonee irratti cuqaasnee kan ittiin waan sana banachuu yookaan cufachuu kan nuti dandeenyu fakkeenyaaf kana yoon xiqqeessu barbaade minus c kana irratti yookaan immoo hir'isuu isa giddu galeessaa kan immoo giddu galeessa gochuu kanaan immoo x gochuun immoo x kun immoo harma ishee asirraati amma baneen jira waan ta'eef cufuu kan maadha jechuudha inni kan biraa input device keessaa touchpad wanti jedhamu laaptooppii irratti argitu yeroo baay'ee touchpaddiin yeroo baay'ee laaptooppii irratti argitu laaptooppii irratti kan argitan touchpaddiin kun akkuma keyboardii kanallee yoo ta'uu baate quba keenyaan kan ittiin information akka mauziitti kan fayyadu touchpaddiin fakkeenyaaf fakkiin ishee kana fakkaatti jechuudha fakkiin ishee kana fakkaatti
quba keenyaan barbaadannee akka maawuziitti kan addee irra nuuf keessee banachuu yookaan faayila tokko ittiin banachuu, faayila tokko ittiin irraa balleessuu kan ittiin dandeenyu taachpaaddii laaptooppii irratti ni argitu. Inni kan biraa immoo iskaanariidha. Iskaanariin meeshaa elektirooniksii keessaa tokko ta'eetu iskaanariin fakkii yookaan barreeffama waan tokkoo waan inni fakkaatu godhee akkaataa barbaanne haardi koppii isaa kan nu baasu, haardi koppiitti kan nu baasu iskaanerii jedhama. Inni kan biraa diijitaal kaameeraa. Diijitaal kaameeraan kun immoo footoo kaasuudhaaf wanta fagoo jiru as dhiyeessee achi fageessee kaasuu kan danda'u diijitaal kaameeraa kanadha jechuudha. Na kan biraa maalidha? Maayikiraafooniin input device ta'uu isaa beektu. Input device yoo ta'eyyuu yeroo baay'ee sagalee keenya gara siistemaatti kan nuuf gashu, gara kompiitaraatti kan nuuf galchu, jalqaba irratti sagalee keenya kan nuuf fuudhu maayikii yeroo baay'ee charchii fi akkasumas immoo walgahii tokko irratti kan ittiin dubbanne sagalee guddistuutti kan dabarsu, gara siistemaatti dabarsu, siistemarraa immoo gara sagalee guddistuutti kan dabarsu. Osoo maayikiin jalqaba sagalee kan nurraa fuudhu sadhaa jechuudha. Inni kan biraan immoo joostikiin immoo geemii ittiin taphachuudhaaf, viidiyoo geemii ittiin taphachuudhaaf kan nu fayyadu joostikiin fakkiidhaan kana fakkaatti gosa garaa garaatu jira. Fakkiidhaan kana fakkaatti. Kanaaf viidiyoo geemii kan nu taphachiistu, kan ittiin taphachuudhaaf nu fayyadu jechuudha. Kana inni kan biraan Graphic taabileetiin kun maal isheen input device keessaa tokkodha. Isheenis input device kana keessaa tokko yoo taatu malee graphic taabileetiin kun kana fakkaattee jechuudha. Akka kompiitaraatti nu fayyaddi, akka foonii yookaan immoo akka moobaayiliittis nu fayyaddi jechuudha. Kanaaf graphic taabileet yookaan immoo gabaabsinee taabileet jennee waamna yeroo baay'ee. Inni kan biraa immoo input device keessaa touch screen yeroo baay'ee input device dha. Kunis touch screen gaafa jettu touch screen kompiitarri tokko touch screen hin qabaata. Screen isaa quba keenyaan touch gaafa goonu akkuma inputiitti yookaan immoo akkuma moobaayilii keenyaatti touch irratti fayyadamuu dandeenya yookaan cufaasne sensible godhee quba keenya sensible akkuma moobaayiliitti nu hojjechuu hin danda'a jechuudha. Inni kan biraan immoo web kaameeraan immoo maalidha? Inni immoo input device keessaa tokko ta'eetu web kaameeraan input device keessaa tokko ta'eetu innis web kaameeraan kunis viidiyoodhaaf akkasumas suuraa garaagaraa sagalee kan waraabuu danda'u web kaameeraadha. Kanaaf input deviceonni kan duwwaamti. Input deviceonni kana duwwaas miti. Kanaaf input deviceota kan hundi isaanii input deviceidha. Kana duwwaas immoo miti. Wantoota garaa garaatu jira. Elektirooniksii ta'anii input device wanti jedhaman kan duwwaamti waan ta'eef itti fufnee ilaaluu ni dandeenya. Kan biraa amma gara output device hin ceene. Output device of computer kan jirutti yoo ceenu monitoring isa keessaa tokko. Output device of monitor monitoring isa tokko jechuudha.
Monitarii jechuun yoo fudhattan ilaaltan fakkiin isaa kanumadha jechuudha. Fakkiin isaa monitara maalidha yoo jettanii ilaaltan input device maalidha, output device maalidha kan jedhuu fi output device warri jedhaman warreen kana. Fakkeenyaaf monitariin isaa iskiriiniin isa bal'aa ta'e kompiitara yeroo fayyadamnu kan nutti mul'isu kan irraatii waan tokko ilaallee dubbisuu dandeenyu kanadha jechuudha. Kun monitarii jedhama. Kanadha. Innis irraatii ilaallee dubbisuu akkasumas immoo waan tokko irratti ilaallee edit kan godhu monitariidha jechuudha. Inni kan biraa monitarii malee inni kan biraa piriintariidha. Piriintariin akkuma beekamu piriintariin output device keessaa tokkodha. Piriintariin device keessaa tokkodha. Piriintariin kana fakkaata. Output device keessaa tokkodha. Fakkeenyaaf erga siistemii galee kompiitara erga galee booddee wanti nuti barbaannu hard copy yookaan immoo wantoota waraqaa jajjaboo ta'e irratti waraqaa jajjaboo akka kanaa irratti kan nu baasu piriintariidha jechuudha. Kan nu baasu jechuudha. Kanaaf piriintariin maalidha? Output deviceidha jechuudha. Inni kan biraa daddafee yoon isiniif dubbadhe irruma keessadha yeroodhaa fi headphones akkasumas earphone warri jedhaman baay'eetu jiru. Headphone output deviceidha. Erga moobaayilii keenyatti galee sagaleen achi booddee immoo gurra keenyatti akka galuuf wanti nuti irratti fayyadamnu headphoneidha. Headphone kan biraa earphone kan kun mataan isaa output deviceidha. Earphone kun output device warra jedhamanidha jechuudha. Inni kan biraa computer speaker sagalee viidiyoo akkasumas wantoota garaagaraa kan ittiin dhaggeeffannu erga siistemii keessa galee ba'ee erga kompiitara keessa galeetii ba'ee maalidha? Speakerii kan jedhu kun output device ta'uusaa beekuutu nuuf ta'a jechuudha. Output device ta'uutu beekuutu nuuf ta'a jechuudha. Inni kan biraan projector yeroo baay'ee waan tokko big surface irratti fakkeenyaaf waan akka waan bal'aa girgiddaa bal'aa irratti waan akka bifa laayitii yookaan immoo bifa ifa wayiitiin balaqqeessisee kompiitara irraa gara waan bal'aa yookaan immoo waan woolii yookaan immoo waan akka girgiddaa wayii irratti kan nuuf agarsiisu bal'isee guddisee akka namni baay'inaan jiru tokko arguu ilaaluu adda baafachuu akkaataa salphaatti ittiin barachuu kan danda'u barsiisaafis barataafis akkasumas walgahii garaagaraatti illee kan nu fayyadu piroojeektarii kanaa jechuudha. Diivaayisiin piroojeektar jedhamu kun kanadha jechuudha. Diivaayisiin piroojeektar jedhamu kun kanaa jechuudha. Innis output diivaayisiidha jechuudha. Maaliif erga kompiitara galee ba'ee informaashiniin sun maaliin gadi ba'a jechuudha, maaliin argamu jechuudha. Piroojeektarii kana ittiinidha jechuudha. Kun maqaan isaa piroojeektarii jedhama. Inni kan biraa maalidha? GPS yeroo ammaa baay'ee fayyadaa jira. Kanaafuu baay'ee beekuu qabna. Baay'ee fayyadaa jira waan ta'eef GPS wanti jedhamu meeshaan kun immoo output device wanti jedhamu waan jedhamuuf beekuutii qabdu keessumaa GPS kana baay'ee fayyadaa waan jiruuf. Kanaaf GPS yeroo baay'ee nama fageenya irra jiru eessa akka jiru poointii isaa iddoo isaa kan adda baasee nutti bilbilaan wantoota garaagaraatiin teessuma lafaa adda qoodee beekee kan nu agarsiisu fageenya irratti GPS kan jedhudha. Biyya keenyallee kan gargaaraa jiru ammallee GPS kana jechuudha. Sinaa gargaaru jenna. Inni kan biraa GPS malee sound cardidha. Sound cardiin kun illee output device jechuudha. Output device kun
kun maqaan isaa sound card inni jedhamu kunillee kana fakkaata. Fakkiidhaan sound card kun saawundii keenya yookaan immoo sagalee keenya gara bakkeetti kan baasu sound card kan jedhu kanadha. Keessoo kompiitaraatti kan himtu kana fakkaatti jechuudha. Sound card qofaatti jirti jechuudha. Kanaaf sound card maalidha? Sagalee keenya kan gara alaatti baastu sound card jedhamti. Inni kan biraa video card and sound card garaagara. Video card sound card garaagara jechuudha. Lamaan isaanii garuu maalidha? Output device yookaan meeshaa gara dhumaarra erga sistemii galee ba'ee inputiin keenya kan nu fayyadan video card warri jedhaman immoo isa kana jechuudha. Video card kan jedhaman warra akkasiiti jechuudha. Inni kun immoo video yookaan immoo suur sagalee keenya gara alaatti kan baasu jechuudha. Akka dhageenye akka arginutti kan godhu video card kanadha jechuudha. Inni kunis keessoo kompiitaraatti yeroo baay'ee kan hidhamudha. Kanatti kana fakkaatti video card maalidha? Sound card maalidha? Yoo isin jedhani video card sound card kana video card kanadha. Maal yoo isin jedhani adda baafachuu ni dandeessu jechuudha. Inni kan biraan braille readering kunillee akkuma kana braille readering kun akkuma kana output device ta'uu ishee beekuutii qabna. Speech generating device akkuma kana speech generating device outputidha. Gaggabaabsee gaafan isiniif ibsu speech generating device fakkeenyaaf wanta akkaataa dubbii hiika afaan tokko kan generate kan gootu meeshaa speech generating device wanta gootuuf kun output device ta'uu ishee beekuutii qabna. Walumaa galatti egaa nuti wanti nuti beekuutii qabnu speech output device maalidha? Input device maalidha? Jennee adda baasneeti beekuutii qabna jechuudha. Input device kana fakkaata. Input device kana fakkaata. Output device kana fakkaata jennee adda baasuu qabna. Haa ta'u malee output device kana duwwaa miti kan biraas jiru. Input device kana duwwaa miti kan biraas jiru. Kanaaf wanti nuti beekuu qabnu output device maalidha? Input device maalidha? Yoo jedhee namni tokko nu gaafatellee adda baasnee itti himuu kan dandeenyudha. Haa ta'u malee guyyaa har'aa akkaataa salphaaf wanta salphaa ta'e yoon isinitti himeyyuu kun baay'ee isin fayyada jedheen anaanillee akkuma kana na fayyadeera. Haa ta'utii isin garuu karaa keessan viidiyoo fi akkasumas barnoota salphoo fakkaattu kana yoo buustanii akkasumas ijoollee keessan manatti ilaalchistan adda baasistan suuraa isaallee ilaalanii barsiistan waan guddaa baraa deemu. Kanaaf adaraa keessan isin kana akka gootan adaraa keessan isin daawunlood gochuudhaan ijoollee keessaniif kenna. Manatti TV irratti dhaggeeffachuu danda'u. Akkasumas illee sagalee isaatiin dhaggeeffachuu danda'u. Laaptooppii irratti dhaggeeffachuu, moobaayilii irratti dhaggeeffachuu danda'u. Kanaaf isin kana keessan daawunlood gootanii laayikii gootanii nu jajjabeessuudhaan koomentii gootanii yoo rakkoon jiraate illee kana akkas godhi idiitii irratti sirrii miti kana irratti sirrii miti jechuu kan keessanii jechuudha. Kanaaf ani isinin jaalladha, baay'een isin jaalladha. Yeroo hundumaa Hayilee Fidaa YouTube chaanalii hordofa. Yeroo hundumaa ani akkaataa salphaa akkaataa namni itti hubachuu danda'uuf yaaleen isiniif kaa'uu nan yaala. Amma nalleetti Waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbifamaa nagaa Waaqayyooti jedhaa bulaa.